har'aan kana egaa majlis ajaa'ibaa kana akkuma argaa jirtan kana waa goonee raawwannee irraa fe'uuf deemna gara mana isaaniitti. Mana isaanii keessatti maal fakkaata isa jedhu har'aan kana egaa waan ajaa'ibaati waan ta'eef waliin turaa amma dhumaatti nu daawwadhaa. Majlisa abbaa Tigiraatii 25 kan hojjetamedha. Sibiilofnis wanta tokko hin qabu. Maggaarajaan isaallee maashidha akkuma argaa jirtan kana. Soofaan illee warroota majlisan alatti immoo soofa barbaadanuuf soofas haala isin barbaadaniin ni hojjanna. Maal isa qofaa farniicharoota biffeedhamoo dulaabaa akkasumas siree meetir kaamsadhamoo meetir kaayaa kasamaaniyaa meeshaaleen manaa hundumti isaa iddoo tokkotti warroota barbaadanuuf furmaata guddaa qabatee dhufeera Saayid Arabiyaa Majlis. Akkuma argaa jirtan tana majlisa abbaa Teeknisaa 25tiin hojjetamee haala ajaa'ibaatiin raawwannee gara mana isaaniitti galchuuf qophiirra jiru kanallee guutuu viidiyoo isaa qabanneerra. Akkuma beekamu viidiyoo keenya guyyaa lamaan darban kana keessatti majlisa ajaa'ibaa kana afaasaa waliin maggaarajaa isaa waliin obboleessa keenyaaf jaayizii goonee qopheessinee fi hanga mana isaatti geessuudhaaf qophii akka turre isiniif ibsineerra. Akkasuma majlisa kanallee kan obboleewwan lamaanii gara mana isaaniitti galchinee fi faraarrashinee turre. Maarree warroonni majlisa Arabiyaa fi hojii mukaa barbaadan filannoo keessan Saayid Arabiyaa Majlis godhaa. Chaanaali kanammoo laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan hojii Saayid Arabiyaa Majlis guyyaa guyyaatti hojjetu akka isin dhaqqaban godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota yuutuubii Saayid Arabiyaa Majlis akkasuma warroonni amantaa biraallee hordoftan akkam jirtan naguma alhamdulillah. Saayid Arabiyaa Majlis gaa majlisa ajaa'ibaa kana torban kana keessaa akka hojjechaati turre ni beekama. Har'aan tanammoo akkuma argaa jirtan kana guutumaan guututti raawwannee fi faraarrashinee fi gara mana isaaniitti galchuu fi jaayizii gochaa jirra. Maarree Saayid Arabiyaa Majlis bira hordoftan meeshaalee manaa waan barbaadan kan sadarkaa isaa eeggate irra utaallus chirrifnullee kan boondirii gadi bu'uu hin dandeenye boondirii isaa Jibuutii irraa fichisiisuudhaan uffata Arabiyaa Majlisa isaa Turkii irraa fichisiisuudhaan afaasaatii fi akkasuma maggaarajaa fi koonfortiiwwan illee akkasuma Turkii irraa fichisiisuudhaan tajaajila jiraattota Anadarraa fi naannoo isheetii fi akkasuma ijoollota biyya ambaa biyyoota bira barbaadanitti nu ajajaa jirtanuuf tajaajila kennaa jirra. Kanaafuu warroonni oomishoota keenya barbaadan Saayid Arabiyaa Majlis biyyoota barbaadan taatanii hoo ajajatan nuhi geejiba mataa keenyatiin hanga mana keessanitti isiniif geessina jedha Saayid Arabiyaa Majlis. Iddoon keenya godina Shawaa Kaabaa Anadarraa magaalaa Adarii irratti argamna. Akkuma argaa jirtan kana har'aan tanagaa majlisa kaaree 11.5 haala ajaa'ibaa ta'een rattabaa fi jirra gara mana isaaniitti geessuuf qophii gochaa jirra. Kanaaf isin qofti nu filadhaa malee nuhi haala mana keessanii abbaa Teeknisaa meeqatiin hojjetame manni kun bareeda akkamitti hojjetame ni bareeda kan jedhu ijoollee ogummaa ciccimoo qaban of jalatti hiriirsinee haala tajaajilaa bareeda ta'e kennaa jirra. Kanaafis immoo ragoottiin keenya akkuma beekamu maamiloonni keenya hanga manaatti dhufanii qofaa dhufanii hanga hojii iddoo hojii keenyatti tajaajila nuyi kenninu akkasuma warroonni hanga ammaatti fayyadaman warroota hojjechiisanneef ergaa isiniif dabarsaa turaniiru. Kanaafuu ragootiin keenya maamiloota keenya jedha Saayid Arabiyaa Majlis. Kanaaf yeroo hundaa hoo nu filattan waan barbaadanii olitti tajaajila bareedaa isinii kennina waan ta'eefu isin qofti koottan nu daawwadhaa. Majlisa qofaa miti warroonni soofaa farniicharoota hojii mukaallee barbaadan maggaarajaa afaa lafaallee barbaadan
wantoota meeshaalee manaatiin wal qabatee kan biyya ambaatii guurree gara biyyaatti galchuun tokkollee hin jiraatu. Hunda isaa qe'ee keessanitti hanga mana keessanitti isiniif geessuu ni dandeenya jenna Saayid Arabiyaa Majlis. Akkuma beekamu torban kana keessaa obboleettiin teenyaa biyya ambaa taatee meeshaalee biyya ambaatii kaargoodhaan hin nyaatamu achuma naa qopheessi jettee qopheessinee fi mana ishee faa goonee rataattamnee fi akka turre ni beekama. Kanaafuu carraa isheen fayyadamte kanallee isinis akka itti fayyadamtan isin hubachiisna. Kanaaf Saayid Arabiyaa Majlis hojii isaa haala bareedaa ta'een hojjetee maamilootaaf immoo hanga mana isaaniitti qabatee deemee kunoo ajajni keessan kana jennee farrashnee mana keessan haala gaadhaan isinii bareechisna waan ta'eef warroonni fayyadamtan warroonni ragaa baatan jirta warroonni hin baanes immoo warroota hojjechiifachuu mana isaanii bareechifachuu barbaadanuuf hubachiisaa waliifis sheer walii godhaa. Chaanaalichas addunyaadhaaf dhaqqabsiisuudhaaf wanti isin irraa eegamu subscribe gochuudhaan isinis gahee keessan bahaa. Biyya keenya aanaa darraa irratti hojii Saayid Arabiyaa Majlis kun Majlis Arabiyaa biyya ambaatii biyya arabaatii finfinneedha. Guuruun nuttaafuu isiniin jedha Saayid Arabiyaa Majlis. Kunoo iddoo mana maamila keenyaa safaraa Baaroo Barrii isa jedhamu geechisnee jirra. Egaa akkuma beekamu hin farrashne manni qalamiin hin diddibamne rattabaan ol kaa jedhaniiru rattabni ol keenyeefi jirra. Gaafa farrashamus immoo viidiyoo isaas ni qabannee dhufna. Egaa maamiloota keenya majlisa ajaa'ibaa argaa jirtan kana viidiyoo keenya guyyaa lamaan darbe kan keessatti isin gadhiisnee turre. Abbaa teeknisa 25tiin kan hojjetamedha. Abbaa 20tiin kan hojjetamedha. Maggaarajaa isaa wajjin afaa isaa wajjin abbaan majlisa kanaa kun hin baafanne maaliif ture sireen isaa hin raawwanneef ture guyyaa har'aa kana guutumaan guutuu raawwateefira. Kunoo akkuma argaa jirtan kana siree meetira 20dhaan dirisingii bitaa mirgaan itti godhamee fi haala gaariidhaan jaayizii gooneefii jira. Isaa fi majlisichaa guyyaa boruu kana gara mana isaaniitti ni galchina. Uffatoonni haaraa galan jiran akkuma argaa jirtan kana uffatoonni kun ganaa haaraa kan biyya hin geenyedha. Inshaallah guyyaa 2-3 kana keessatti ni dhufan. Uffatoota kana qofaa miti afaawwan argaa jirtan kunillee kan kaareedhaan gurguramanudha. Akkasuma meeshaalee manaa koonfartii, biddi libsii, tiraasota, algaa libsii jiran fa'aa hundumtuu ni jirani. Uffatoonni Arabiyaa Majlisa gaa hoo filattan innaa hojjetame bareeda. Majlis Arabiyaa waan ta'eef uffatichi istaandaardiin isaa akkami jettanii hubachuu qabdanii. Uffanni kan Turkiiti. Uffanni Turkii yeroo miiccamu kan hin ciccinne kan hin addaannedha. Kanaafuu kan baay'ees adii hin taane waan ta'eef innaa dhuma malee halluu hin jijjiirratu. Akkuma beekamu immoo majlis ajaa'ibaa immoo hojjechaati jirra ammallee abbaa teeknisaa 25tiin. Innillee innaa raawwate maal fakkaata isa jedhu qabannee ni dhufna. Waan waliin turtaniifuu guddaa galatoomaa. Chaanaal kana laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan hojiin yeroo hundaa gadhiisnu akka isin dhaqqaban godhaa. Yaada qabaattan komentii irratti nuuf barreessaa. Waan waliin turtaniifuu guddaa galatoomaa. Saayid Arabiyaa Majlis.